Ashama harkafuni da watu tafi hordo tuta AGM akam jirtan Nagin rabbi guddan bakumisin jirtan iti sinirra hajratu jicha AGM ra odefanno amma hanulak kabe kabanne isinif diyanne iti jirra Odefanno kana kan gama kesan desu an obbulesa kesan tolcha Hussein Maddati Odefanno kena guya aratin Luwarannim Tigray Nanno Tigray irgato ate bodam Nanno le warra amara tinarka kababan defa chudaf dula hama irgabane boda motuma nanno amara yami chata hisen polison ni nanno oromia yokan hunni adda oromia kanjadamu yero amma kanam kalati dan warra Tigray lolu daf gara Tigray tifi amati juru balina odefano kanagama kisen diesa tidabale odefano bras gurre simbusa tamsas niki nedile guya guyan e jemra sinib darbu Bibasal pate na kesim braga uforon YouTube channel kena subscribing godin. YouTube channel kena subscribe goda daja chama kalatiman. Garo defano guyara kabade du feti sin chesa. Humni adda polisi oromia lakosa ne dutae gara Tigray ti fiamati jram. Humni adda polisi oromia humna shoror kesa jrame kam parlama dam farrajame TPLF loludafim. Yero amma kana oromia irra gara Tigray ti fiyama jirachu kondaltoni motumma biksani ti jirum. Odefanno kuni odefanno akka armadura odefanno soban haasa musan oso inta ini. Odefanno kabatama kondaltoni motumma ufi saniti afani saniti indubbatan taun bekame ti jiram. Akka gawasa kondalta motumma nan oromia ti humni adda polisi oromiam akka jiruni. Tigray sera jala ol chudafim junta barbade sudafim gamas fiamati jrum wamba ena magaddi si sudam lolam ilman oromo hin ilalanetim ijolle oromo garas irgun hajjesaniyu hajjefamaniyu imma isan ingalleti san afferun gari akkintane undu bekam ijollen oromo bala ibidda isan hin ilalane kana kessa dabbachun bay etokko nama gaddi si sam Loltoni kunini gara Tigray ti fiyamu kan egalanim erga humni junta jedametinin kan motumman isayamu kan inni immotu Tigray Defense Force jede ufwamu humna ittisa Tigray jede kan ufwamu erga makalefa to atem nanulem nanu amara jala kan turanim warra akka alamata fi koram motumman nanu Tigray debisetinin kabate motumman nanu amara Malo rudakabam dimam jirachu dabum amara kese jiram wayyanin ummata amara balle sudaf dula hama nurati baneti jiram kanaf motumoni nanule hundi kesanum nuf dirmadda jechudani erga yamicha diese amam humni adda polisi nanno oromiam yamicha motumma nanno amara kana dirmachudani warra amara gargarudan rayat sabiya gargarudan Wayane loludafi gara Tigray ti boba fameti jram. Ima kadarati o kondaltoni ol anun motumam waraka o botaye danda fasa falisani tindubbatani ti jrum. Wantikunim wamba ena magaddisi sudam. Waranikunim kallatin istayen al kallatin oromo hin ilalatum. Oromo yokan ilalatutaten oromo sadarka siyasati uansan gaggesu. Yokan wansan ordofu kabamalem kallati dani jolle oromo hirma chisu inka buturem. Lolle amma dema jirukuni lola motumma nanno Tigray fi motumma nanno amara jidduti dam. Limma kadarati humna adda polisi oromia uwanti ilalo tokkolle injuru turem. Hata ugaru humni adda polisi nanno oromia kuniru amma kana gama Tigray ti fi amati jram. Gama Tigray ti fi amma jramale esa kum sifame esa kumate esa rahale la jarkabi wanti jadum hanga amma uwanti ifabaye tokkolle injuru. Umni adda polisi nanno oromia kunim kan oromia ragawa Tigray fiame esa ka kubatefi esa rak halela egalum motu jalabune fanabune hordofne gama kesan desinam garu warani kunita sumalle warana oromo ilalatu mitim oromo sadabar kama siyasa titi dimicha fanabue hordofe akka isafta uti uwanu ndakalati kapsisu tu irrature male kalati dan warana karakati ilmanu fi irmachasun irrento rem Kundo gongora motumma nanno oromia isa gudda dalagedam. Lolli kuni gutumma gututi ka hinde garamne ta uyu. Garu sadarka kanati polisonni humna adda oromia dakani. Wansan kisati irmachun. Wambaye nama dukusuda. Wambaye gara nama nyatudam.
Egaan wanni ta'e ta'era waan ta'e immootu faana buune kan isini gabaafnu ta'am. Odeeffannoo kenna gama biraatiin biyyi Iraan gaa'ela jajjabeessuuf aappii jaalalaan itti wal beellaman miidhasitee ifa goote. Ripaabilika Islaam Iraan wal hiikuun baay'atee aangi dubartootaas waan hir'isaa dhufeef aappii gaa'ela jajjabeessuu ifatti beeksifte. Aappiin Hamdaan yookaan afaan Pirshiyaatiin miiltoo akka jechuu hoggaa ta'u qaama dhaabbata Islaamik Propaganda Organization jedhamuun miidhagfame. Jaalallee argachuuf al yookaan hubannoo namtolchee akka fayyadamu kan himu appilikeeshiniin kun namoota gaa'ela waarawaa fedhaniif haadha warraa tokko qofa hojiirraa oola jedhameeti jira. Aappiiwwan itti wal beellaman yookaan kaadhimatan dating apps Iraanitti bal'inaan kan itti fayyadaman yoo ta'u amma booda garuu Hamdaan qofatu seera qabeessa ta'am. Kana malees seerri Iraan qunnamtii saalaa gaa'elaan alatti taasifamu yoo jarri waliigalanis ni dhorka. Akka marsariitiin Hamdaan jedhutti namoonni aappicha fayyadamuun jaalallee barbaadun dura eenyummaa isaanii mirkaneessuu qabu. Dabalataanis qormaata xiinsammullee ni fudhatu jedha. Wayitaa namni wal simu argamu aappichi maatii kana akka gorsitoonni jiranitti wal barsiisa. Lamee kanas gaa'ela booda waggaa afuriif waliin turanii hordofa jedha. Gaggeessaan dhaabbata aappichaa miidhagsee Instituutiin Aadaa Tibiyaan waan jedhan aappiin kun yeroo ammaa duudhaan maatii yaaddoo seexaanaa fi nyaapaa Iraaniin jala jiru kanatti maatii fayya-qabeessa uumuuf gargaara. Ragaaleen akka mul'isanitti Iraanitti bitootessaa hanga muddee bara 2020 gaa'elli 1,300 fi 1,700 fi wal hiikuun 1,999 fi 600 ammootu galmaa'eetii jira. Bara 2008 ammoo namoota bultii ijaarratan 8 keessaa tokko ni diigama jedhameetii jira. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenna kabajamoo ummata Iraan keessaa walakkaa ol kan ta'an umrii 35 gadiidha. Haa ta'u malee mootummaan biyyattii tarkaanfiin yoo fudhatamuu baate barkurnee 3 dhufu keessa biyya namoota umriin jaaran hedduu qabdu taati jechuun akeekkachiise. Bitootessa keessa paarlaamaan Iraan gaa'elaaf 2 ijoollee 2 ol godhataniif mootummaan deeggarsa mallaqaa akka taasisuuf seera dabarseetii jira. Hanga ammaa garuu mana maree Gaardiyaan jedhamuun hin raggaasifamne. Bara darbe keessa aangaa'onni mootummaa tajaajiloota karoora maatii hospitaalota mootummaa keessa kennaman daangessuu eegalaniiti jiru. Karoorri maatii dhiirotaa amma booda kan hin kennamne hoggaa ta'u yaaliin dhalaa to'achuu dubartootaas kanneen fayyaan isaanii balaarra jiru jedhaman callaaf kennama jedhameeti jira. Odeeffannoo kennaa irraa maahitiin Chaayinaatti hoteellii jigee namoonni 17 du'anii 5 ammoo madaa'an. Baha Chaayinaa magaalaa Suuzoo keessatti gamoon hoteela tokko erga jigee booda namoonni 17 du'anii kaan immoo madaa'an. Hojjettoonni lubbuu baraartota erga sa'aatii 36 barbaacha taasisanii booda reeffa namoota 17 fi namoota 6 ammoo lubbuu jigaa gamoo jalaa baasan. Global Times akka gabaasetti gamoon kun jiguu kan danda'e waan abbaan qabeenyaa caasaa isaa geeddaruuf yaalii taasisaa tureef. Kana malees erga yeroo dhiyootiin as gamichi hojiiwwan haaromsaa hedduun irratti gaggeeffamaa tureetii jira. Jalqaba gamoon kun darbiiwwan 3 qofaa kan qabu yoo ta'u waliigalaan kan biraa itti dabalamaa adeemaa ture jechuun jiraatan tokko miidiyaalee biyya keessaatti himan. Mootummaan bulchiinsa naannichaa dhimmicha qorataa jiraachuu himuun namoonni itti gaafatamoo ta'an seeraan ni gaafatamus jedheeti jira. Hoteelli kunis guyyaa wixataa akka sa'aatii biyyattii 15 fi walakkaa irratti mudate. Hojjettoonni lubbuu baraartota 600 ol bakka balaan mudatetti bobbaafamaniiti jiru. Wayitaa taateen kun mudatetti tarii kutaalee 54 hoteelichaa keessa namoonni 18 ni jiraatu jedhamee tilmaamamaa ture. Booda garuu namoonni hin galmaa'iin 5 hoteelicha keessa jiraachuun himameeti jira. Namoota 6 lubbuun argaman keessaa 5 isaanii miidhaa irra gaheen alatti haala tasgabbaa'aa keessa jiru. Namni tokko garuu baay'ee miidhameeti jira.
China kesati gamon waitajigu ijarsa gari hintanin akka walqabatu himama. Bara darbe erga gamon hotela tokko bulchinsa Fujian kesati jigen boda namoni demisagal duani ture. Korattoni bodarra halli ijarsa hotelicha rakkina cima qabachus adda basan akka tinhun gabasettim. Odefannon arrafkabannes kanuma odefanno bratin debinyan gola garutti naga nufturam.